Nasihat Islamic Media. Nasihat Islamic Media. Subscribe. Romantico di Italia, io ci vengo. Durante un sette, non mi chiede che si rucano, non mi chiede che si rucano. Non mi chiede che si Yes, you do tell me all Dubai and the Kamaduma Duru Walawan. A cast off Nambi as to book of Hamitina Faida Walibusu Tokamna, Faida Walibusum, Salatu Danaza, Walera Salatu Dandahukam, Kanadan Dauf, Hujimanatu, Kanadan Dauf, Namna Kata Salatu Danaza, Barachukam, Hundike, Rayan Tole Sagantara Nokai Tukam, Saganta, Wai Salatu Danaza, Baratukam, Mali Biatrinoki. Yang namanya terasa majlis aktiviti dan insulin jiru. Asyik nama wanita walawal warra salatul makan awam ter, wahai salatul jenazah kegarit beratu kamna. Amma afga sunhudi bodai onutat arak. Wani golu kamnu dura takbiratul ihram jal kamna hilir dan salat dan najaccha da. Ega salat dan neboda fatihah karana. Ega fatihah karana neboda Allahu akbar jenna. الله أكبر يتنبودا جدتوان اندره دعائي نمد افكرة ارارما ربت ارارما كان الناف يا ربي نما كان افقيس بدي اسا جنة اني قاتد الله مغفر له ورحمه وعافيه وعفوانه وكرم نزله واسمه دخله وقدمتي كان قانا نقاد ايرا في دبرت اللي جنازة مكان سوان تير دبرت انقضا في ايرا وراني سنركسنا نبيت الله مغفر له ورحمه تنمد بي تنمد بي سبت هنا Ega tanafin eboda Allahu Akbar jannah samboda garak umatti doai garak arau dan denya acci boda Allahu Akbar jannati salata bapa najat nami sun dadaf arak kaba salate natu Masya Allah, umat kita. Akan lebih beli tidak nak ubah lagi. Amin, amin. Wan amma dura temur rau, buji tehnya gesineti. Wan sila ibsa godamu kabuhundi kehnya, wali ibsa gone. Hasa wakara kara, makaban lesi umat kehnya kasih, makaban lesi kara kara. Wan itu wali dupa turu kagri dupa nama. Wali dupa tu kara bawa tu sa wali dupa tu malla. Amma bda wan ni gono, wan isi rati tiye pan amma, wan isi fajadu, wan kara kara oh fani miti. Wan amma salah takkan isi fajadu wan ter, hundi kehnya kana rat. Ha. Kepoinu albi labun albi rabi nama labun alaram ini ya kan anuja nama itu kosak kedua betul rana punya ma ya rotenya fitnya jelas salah saja kamu lebar. Sabti aku berbeda. Aci balik dikit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa
አሜን ማሻአላ በልጅን ከነራኩ ለክረቲ ፍኒ ወብለቲ ተና ህልዋ አዋልተ ሲፊ ሰላተ ጀናዛ ገገሰኒ ዱጋድ ቦቹፍ ጀሚያ ሙስሊማ ኦሮሞ በጀርመን ገለተ ጉዳ ቀባ ሁጂ ቦንሳ ወጀተኒ ወብለቲ ተነበርቴ ከበጃዳን ሀቦዲሲ ወብለቲ ማቲን ጀቹዳ አዋልተ ሲከነረቲ አርገምቴ አዋላ ጅርቲ ሀዋስኒ በየከናስ ጋ ሪፈኖ ተኪን አከመለ ሪፈነ አከመለ ከዲኔ ብረቲ ተናፍ ካራንከ ነው ዲዋን ከነቴ ጀቹዳ ወብለቲ ተናፍ ጀነታዊና ረቢ ነው ወብለቲ ተና ወረ ጀነተል ፍርዶሳኑ ጉዱ ጀረቢን ጀነታን ሲያ ቀረኒ ሷገመቺሱ ኢካካ ዱጋ ዱበቹ ጀሚያ ሙስሊማ ኦሮሞ ቢየ ጀርመን አከስመስ ሼኮቲን ኡስታዞን ዲከናፊ ሐዋስኒ ከነ ድርገጎን ሁንድ ቢየ ጀርመን ከስ ይረን ገለተ ጉዳ ቀበኒ ኡብለቲ ተናለጋ ረቢን ጀነተል ፍርዶሳኑ ቀረኒሱ ኩና ክረቲ ገጌሳ ይረን ጀቹ ኡብለቲ اللهم اغفر له وارحمه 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 اللهم ثبت قول الصادق اللهم ثبت قول الصادق اللهم ثبت قول الصادق استاذو تكينا ما شاء الله وروني كنوا جماعه بي اوروبا بي جرماني سن ور غاراني سان كنني كانت تي اوبلتي تي ناغيسا غوتشا في جرا ربي فولا اتاتول ربي كيسو ما ساكن كغارت نواسبتو ربي غرتي تعرر مو في ور جنات الفردوسي سي اقرنيسو ربي غرتي هادا ماتي علي في رو تنبا كسي بي كنوندا كسي تي داتا ساي بوتني سي هوندا ربي غا صبري في ججبنا hanu kennu kuno manne kenna hawasni urumo biya german ubletiti na bifakanan bakajurura akana walidufi awala jirajechuda masha allah wasni kennalle hagalato mani ugadu bachuf kuno adada si ka argitan kala akamale sabaru dadde buwa jirti ishen kun ka argitan biya america ra ubletiti na awal ulof ufte jechuda adada isiti kuno sabaru dadde biruga dubachudaf reftena yero lama ul akamale gagabde isheno ufollalte jechuda egaka ajala umangu danni egaka hundike na yukran kinna suduma nimina magaf modalatu du'a rabbin garte arara masa agodu fi rabbin garte hundike na sabri fi jajjibina no akinnu akatijiratan male akatijiratan beenu yoma kadunu isatta kadunu in beenu jechu kanaf insha Allah ubulatiti na duai ko dafi duai ka dafi rabbi ngarte akka jannatul firdaws ni si kananisu rabbi ngarte rahmat isa akka guduf rabbi nar ka mirgati na kasisi matu garte rabbi ngarte qaba qabre karala fisu rabbi ngarte jannatul firdaws ni kasisi kananisu mucayyo miskina sabiyi garana manyatu wallahi ba'e qalbi nu cabe onne nu cabe akka male yechuda insha Allah ቡለቲቴ ለጋኩኖ አሲቲ አዋል ለይቹዳ አዋል ቺሲ ኖ እዶን ቀብሪሲ አስየቹዳ ኩኖ ቡለቲቴና
asitti awwal dimna jechuudha masha Allah masha Allah obuletti tenega walla muslima akko argitan yekanatti gulo qabri muslimati rat al nawi jida barko sagal sagal jatami sagal dalti barko mala mabdi demilam amrika teje chuda kuno akkanatti obuletti tenalle awala jira qabri itti awalamtu qabri muslimati qabri islamati obuletti kin muslima wajid awala ma jirti insha Allah bismillah wa ala millati rasulillah qabri ta ejadda qabri dubai akumar gitan qabri islamati qabri muslimati obuletti si islama wajid awalamte obuletti tinna akumar ga jitte jichuda qabri le kan eggacha la akuma argitan qabri si tawalam tobulatin tinna qabri muslimati kasira sira targitan ali sadiru jada masha Allah rabbin garte jannata furdosin siya kanani su ollale isi jiran akuma argitan qabri muslimati kuno qabri sirga jitan ku qabri islamati kunulle qabri muslimati qabri islamati awalamte tobulatin tinna furdosin siya kanani su rabbin jannata furdosin obuleti tinna gamachi su wadu bachu hawasin kenna hundi ka sabri fi jajjabina wina mati ci dif jechu dan kuno ollota si asadati ni getani obuleto ollota muslima qabri islamati awalle obuleti tinna masha Allah hagalatu mani jama'an islama jama'an islama oromo biye german jama'a muslim oromo biye german agalo tamni ha ulfatani hawasin kenna duga dubachuf obuleti tenna akasin maluti gatani de firaga gesine jirra rabbin jalata fudosi siya kanani su imule mali la tanu madabra kuno qabri sina gitan kuni sara haji kuda qabri ara imule ma ka kun dalata kun do sabri fi jajjabina mati fi ali fi shirotani fawire duga dubachu adada si akamale midan tijirti akamale ta tijirti malikum allo madriya gututu rifate akamale rifanne akamale sunne nuchabe qalbi nuchabe gegesa boleti tenna gegesa yira me hamichro ono iskin Ufsa Rabbi rahmata gudu fi bulati tenne Rabbi jalata fudosin isiya qalanisu ala madriya gubaro jirta mar Rabbi ka sabri fi imana fi jajjibira sinya kenno kasibe tan kasim beyne akamale rifattan hunda kisan yechuda rabbin imana sabri fi
jajjabina guddaa isiniifaa kennu. Hawaasni keenya addunyaarra jirtan, hawaasni keenya kan musliimaa biyya jarman keessa jirtan, kan amantaa biraas qabdan, kan gadditan, kan rifattan, kan akka malee onnee fi qalbiin isin cabe hunda rabbiin sabrii jajjabinaa fi imaana isaa isiniifaa kennu. Obboleettii teenna Hilwaa Iisaa akkasitti arra kunuu awwaalchisii biyya Jarmanitti magaalaa Regensburg irratti geggeeffamee obboleettii teenna kabajaadhaan awwaallannee jirra. Obboleettii teenna awwaallannee rabbiin gaa warroota sii awwaalanis rabbiin zajaa keessan isin haa kafalu. Rabbiin gaa sabrii fi imaanaa fi jajjabina isin haa kennu isin hin jenna. Akkasii kun obboleettii teenna awwaallee jirra. Awwaalchisii argitanii jirtanii qabri islaamatti awwaalamtee olloota sii kan musliimaallee isin garsiisee jira. Sabbara rabbi sabrii fi imaana jajjabina isin haa kennu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu isin jedha. Duraan dursatti namni keenya kan jiru kana namatti wal awwaala. Yoo namtu isin jiru awwaala, yoo isin duutan illee wal duubaan kan duuba jiru wal awwaala. Akkas ta'uuf namni asitti dhufuu qofaa miti nama faayidaa walii buusu ta'uu qabna. Faayidaa walii buusuun salaatul janaazaa walirra salaatuu danda'uu qabna. Kana danda'uuf hojii manaati kun. Kana danda'uuf namni akkaataa salaatul janaazaa barachuu qabna. Hundi keenya. Rayyaan tolee sagantaa irra nuu kaayaa jechuu qabna. Sagantaa waa'ee salaatul janaazaa baratuu qabna. Maaliif biyya keenyatti yoo namni ta'ee darasaa majlisa itti fidanii sun hin jiru. Asitti namni walitti wal awwaalu walirra salaatulumaa kana waan ta'eef waa'ee salaatul janaazaa akka gaariitti baratuu qabna. Ammaaf gaa sun hojii boodaa yoo nuu taate har'aaf wanni godhuu qabnu dura takbiratul ihraamin jalqabna hin hidhanna salaata hidhanna jechaadha. Egaa salaata hidhanne booda faatihaa qaraana. Egaa faatihaa qaraane booda Allaahu Akbar jenna. Allaahu Akbarii tana booda gaddechi waan hin jirreef du'aa'ii nama du'eef kadhatan araarama. Rabbitti araarama kadhannaaf yaa rabbi nama kanaaf dhiisi badii isaa jenna. Inni gaattiidha Allaahumma ighfirlahu lahu warhamhu waafii waafaanu wakirimni zulahu wasimata kana agadhumatti. Kana gaa namni waggaa du'ee dhiira fi dubartiillee janaaza maqaan isaa waan ta'eef dubartiin godhaa fi dhiira godhaan isin rakkisinna ni beekanillee. Allaahumma ighfirlahu warhamhu tanuma deema tanumatu gartee sabattuudha. Eega tana finxe booda Allaahu Akbar jenna. San booda gara dhumatti du'aa'ii gara garaa qara'uu dandeenya. Achi booda Allaahu Akbar jennetti salaata baafannaa jechaadha. Namni sun daddafaadha qabaa salaata irratti hojii irra baara qabaa kana booda nam tokko illee gartee carraan qabnu. Maasha Allah uummanni keenya akka nabbii obboleettii tanii awwaalaa jira. Rabbi haa araaramuu fi jannatti rabbi haa qaraniisu. Aamiin aamiin. Akka sinni irratti gaa dubbanni eega salaanni gartee geeffame booda waan amma dura deemurra hojii teenya geessinetti. Waan silaa ibsa godhamuu qabu hundi keenyaa walii ibsa goonee haasawa gara garaa maqa balleessi uummata keenya kaasii maqa balleessi gara garaa waan itti walii dubbatu waliin dubbatu gara boodatti san waliin dubbatu malla ammaaf gaa wanni goonu waan isin irratti xiyyeeffanna amma wanni isii fayyadu waan gara gara oofanii miti waan amma salaata kan isii fayyada waan ta'eef hundi keenyaa kanarratti haa qophoynu qalbii laaftuun. Qalbii rabbi namarraa fuudhuun araarame siyaa kadhannu jaa namni tokkos akka duubatti nurraa namni amma yeroo teenya fixee jirraa salaata jalqabna barakallahu. Safti afur godha achi waliin jijjiirra. Yeroo jalqabaa akka maatii akka biyyatti naagalchitan jee ture eegas booda immoo horii wajjin haasawu ta'ee jira
amma ijollen social media irra haasoitu abbaa fuuranii qaama qulluu as baasanii ilmooti irra naan dhaabbatinaa yoo akkana sun rakkoo miti siigalee miti abbaan rakkatee akkas jechuu mala. Kana ummata addunyaatiif akka nurra dhageeffatan Oromoon Jarman wanni osoo abbaan galchaajuu awwaaltaniif akka hin jenne obboleessi keenya abbaa dubbise nu bira dhaabbataa akka ergaa ummataaf dabarsuun barbaada. Waa'ee awwaalchaas keessaatti miti waa'ee biyyaa. Waan ajaa'ibas waan akka jila akkasuma jettinis ni kenna. Wanni goota nu akka jamaa islaama allatti taargeta barawaan waan biraa qabu siyaasa biratti miti kalimatu laa ilaahaa. Kana dhuma teessan bakka jamaallee akkasuma nu hirmaadha. Jammaan moo miilan deemtanii dhufu battan jilbeeffattanillee akka dhuftan dirqama qabdanii. Kanaaf gaa wanni hedduu wal kadhannu hin jirtu walitti dhaammatu qofa hundi keessan. Waan adda addaa qabaachuu qabna waan walitti nu fidu qabaachuu qabna bakki amantii hunda keenyaaf tokko hundi keessan waan amantii ta'u jennullee waliin dhaabbadhaa jenna ulfaadhaan galatooma hedduu ulfaadha. Asalaamu alaykum. Asirratti isin hundinuu galatooma ulfaadhaa obboleettii teenya nu wajjin hirmaattanii dhuftanii nu wajjin awwaaluudhaaf Oromoon Jarmanii jirtan tokkummaa keessaniin. Osoo kana san hin jeeyin dhuftanii nu wajji hirmaattanii obboleettii teenya nu wajji gaggeessitaniif hundi keessanu galatoomaan isin hin jaa. Waan kanarratti ammoo waa'ee sooshaal miidiyaa irratti abbaan osoo biyya inni jiru isin maaliif diddaniidha. Abbaa wajji wal quba qabna. Maatii isaanii guutuudhaan wal quba qabna. Maatiin kun xiqqashoo rakkoo faca'iinsaa qaba wal biran jiru takka takkatti dubbisnaa jechuudha. Haati bakka biraa jirti, ilmoon bakka biraa jirti, abbaan bakka biraa jira, addaan faca'aadha. Isaan kana ammoo yaada isaanii hundaa'u dubbifnee wal simachiifnee jidduu sanatti micaan akka hin rakkanneef asitti awwaalcha akka hin dhabneef yaadni burjaajeensi akka nu jidduutti uumamee micaan tun nu jidduutti hin gubanne biyya sanatti dafnee waan kana jala deemnee jechuudha. Kana abbaa dubbiseetiin jira anaat dubbisee abbaan ati awwaalladhu naan jee imaanaa naa kanneen jechuudha. Awwaalladhu achitti awwaalladhu sabbarii naan jee anillee sabbarsiisee abbaa haadhallee akkasumatti bilbilee fi haatillee achumatti naa awwaali jettee obboleettiidhaan dubbisee obboleettiin achi naa awwaali jettee akkasumatti ilma haboo qabdii kanaa garraa isaas dubbisee achumatti naa awwaali jee obboleessa. Abbaatu jira obboleessa abbaa baadiyyaa keessa waan jiruuf bilbilliin dhaqqabu ilma isaatiin harkadhee ilmi isaatiis achumatti naa awwaali jee akkasumatti ilmaan habootu jira durbi ilmaan durbaa jechuudha inninis nama guddaadha isaas ni dubbisee achumatti nu awwaali dandeeti nuti Addis Ababaa dhufne fudhachuu dandeenyuun hin qabnu kanaafu nu awwaalaati ammoo. Haboonillee awwaalchaaf dhuftee Ameerikarraa as dhuftee asirratti argamtee haboon tun ammoo haqaan itti qabaa dhaluu baadhuus ni guddisee waggaa dheeraadhaan itti laffee'ee kan jiru ijaan arguudhaan qaba ijaan arkeetiin sabbaraa kan jiru isiinis dhuftee isiidhaas ni keessummachiifne obboleettii teenya akkanatti har'aan tana awwaalcha kana gaggeessine alhamdulillahi rabbil alamiin rakkoon takkaillee hin jirtu. Imaanaa fi sabri rabbi isaaniif isaa kanu maatii kana hundaa'u akkasumatti isiidhaafis rabbi rahmata haa godhu ammoo abbaan waan inni achii jee jala feesbuuka jala taa'anii bobo'uun faayidaa hin qabu haboo'aniif ammoo micaadha isiidha tan duute isiidhaaf rahmata kadhachuun yoo danda'ame namni ammoo waan kana keessa quban qabne akkanumas seenee waa haasa'uun kanagaa rabbiitu beeka. Ni fudhata haqasaa. Duulaa keenya asirratti immoo ammallee ammaas gaaffii takkaan qaba. Gaaffiin ammalaal waan takka taaftee jire beekna. Obboleessi keenya kun mucayyoo tan akkaataa itti ajjeese dubartii gaa dubartii ilaalaa miti. Dubartoota keessaa namni mucaa tana ilaalee jiru qabrii isaatiif dhababee itti namuutu jechuudha. Obboleessi keenya hidhaa jira. Akkaataa rabbiin waan kana murteessee rabbi qofaa beeka. Kanaaf akkaataa mucaan sun itti duutellee isaan arkanii jirani. Kanaaf uummata gartee waan kana hordofee biyya hundaa hordofaa jiran beekta. Kanaafuu haqa rabbiisan isaanillee har'aan tana ragaasan waan arkansan qaama guutuu ilaalanii jira kuun akkana godhe jechaa jira jechuudha. Kanaafuu uummataaf akka namni arke dhiifamaa wajjin akka nuuf ibsaniin barbaada rabbi waan jiru. Obboleeyyan kiyya asirratti yaadni inni dubbate kanaan isin himuu danda'a intala dubartiitu du'ee intala dubartii ammoo dhiirti ilaaluun hin jirtu shari'aan teenya nuuf hin ayyamtu dubartiitu laalaa waan kana deebisuudhaaf
yo dubartin debiste male kanab galato ma alfada balayan kija isin hundinu akana nojir matani wal awalu askesati yaro hunda amal watanuti hatau amalanuti hatau ada agodon dan tadabadan waldisun ammo ilman jala qabna ilman gudifacha jira asitti muti ammo dudullomne hawasni fenya khalafa wadalatu wanu rabarachu raqaba akata ti walawalan khara banu raqabna fiyachu yonuti waligal ilman kenya le waligalani waligalleti walawalla wal sabarsisna duai le waligona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Jalawan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Ya ada gababa garte obaleyen diyan hasawani girani ya ada gababa fi waligalatin tam sai sinida barsa. Ndagamu. Ya ada gababa fi waligalatin tam sai sinida barsa. Obaleyen kiya duuti tunarra nu hararge galte. Nu hararge galte ilman hararge galte. Miti yon ammo ta oromoti oromo hundo walin kam. Khanawan tehef. Rabbi duran durse rabbi rahmat ha goduf obaleti tenya ali si hun rabbi asabbar sis ittian sudan ilman oromo biyahan ajirta jechoda hun dikeisanu waldan oromo afoshan oromo indestoni oromo biyahan ajirtan hun dikeisanu heddu ulfata galatoma duatana nojin qoddatani qabeñanis tay qab yadanis tay qabeñanis akasumas fagorra duftani kadi dio rais dufecho hon dikeisanu ilman oromo khakristanaste kha muslimaste iraste dubartotaste tikkastes guddaste hon dikeisanu du akkamale nutiruftehan bakkamaletti nutiruftehan echoda gadda hanan wajji ko dattani wanjirtanif nojji wana waltanif hon dikeisanu ulfada ni sininja hanumatti an sudan ammo biya germani hana kheisat yokin akuma wali gala echoda afosha yoha walda yohan walda amanti islama qabne chuda hunun dinu akqodin safintan echu afoshani sakqodin safintan waldainini sakqodin safintan sharia qabna ada qabna hera qabna sehera qabna qamni waligala walinna maqabujira chuka yohan imana ma lafatti afa yo nanoti yo difananoti takandeb necho afoshan jaramti difananoti nakandeb waldaini jaramti difananoti nakandeb akka waligala atti ilman oromo biyahana jiranitti yechuda duwa walin qamna wa hunda walin qamna walin qoddanne walin demu qamna male yohan ani namana no wanti sa afoshan sa askay sin jiranne jirata yechuda nama kuta inni radu fakeisa innu man qoftin jiratu jira hana namni adda mirgisale dibama demoralized hana wante afoshani sakka jirutti hajiratu waldeni ni sakka jirutti hajiratu wanti nu haggonu silawu amanti tenya no gonamna irra jalak techu namu amanti kaba hana wante hef hundi henya ho yero dua walin kamna yero gaddadis walin kamna yero gamachutis walin kamna wal koko du difne jechu da tokotane wali yodemne dua henya yo walin awallanne jira henya yo rakodufte yo bere dabanne nu hundinu kajelot techu gur henyas yohin makan henyas yohin ummato oromotis rakata henyas hunde gargaru dindenya jechu hana fu akuma wali galatti ademsi awalchatis habiyabiyat garagara tawdanda khala khaskeisa beho hindando wetu khaskeisa warru maskeisa beha warru makindeso taskeisa beha sheko to maskeisa beha wetu isanumatu gaggeisa hala juru walin hasoni walin mariatani godu damale ya ada wal burjajeisun barbachisu obaleiti tenyin wajina waltani heddu galatoma ulfada wantini juru hanaon borus arabe namale boru himbeinu hanawante ilman oromo biye german jirtan hundi kheisanu ulfada nu harakenu gositani ulfada galatoma shukr mega kisumot gan yada de barfuchu qabel abo isi ga so ndimiti yachun magaldo utiyad de barfuchu hey yada de barfuchu ya chigrin.